Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Darsii keenna itti deebine bakka dhaabnerra. Aayanni wasfii ibiddaatii fi gosa azaaba isaa ka nama laalessu ka abad ta'ee achi keessatti taa'an warri Rabbiin warra ibiddaa taasise warri Rabbitti kafare keessa taa'u baay'eedha. أحاديث الرأمو عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال جل إرجم ربي يؤتى بالنار يوم القيامة إبد جهنم نفدا قيا قياما لها 70,000 زمام نقطو كما ترباتمان هركسني في دنجل نقطو يوكين هذا مع كل زمام نقطو تكوجن 70,000 ملك يجرونها نقطو تكتي ملائكة كما ترباتما تقبل كما ترباتما كما ترباتما لا لا الله أكبر يجرونها هركسني كسب في دنجل رواه مسلم. صحيحين كيست أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم إرجم ربي مال جدا ناركم هذه ما يوقد بنو آدم إبدي تيسن تيسن قبسي فتن دنيا تنرت يو أك جهنم تجهنم برت لالن همنا تك جزء ترباتما جهنم الراجلا أو أي سي تي في جيل شاسي كيست سرعة اشتعالها وعهد من 70 وكأنها فضلت على ما عندنا 69 جزءا من شدة والحرارة. إبد جهنم بك ترباتمت يوكين تا دنيا الرجلتتن حركة كتي جلال حركة كتي جهاتمي سجل أكتي هفتجتورا أو إسي إبد إسي كبيم واللي سينجل كنافو إبد جهنم تأزجرت تنويو ما إبد دنيا الرجلت تنويو سنتنا الدبسي يا ربي جتة الرمى كم فتيا. قالوا يا رسول الله إنها لكافية تنم مالو لجيتك جنان قال إنها فضلت عليها ب69 جزءا كل مثل حرها جنان تجهنم إبدتيس أنت اتندلقت تنتنرهن جهاتمي سجلين بلا ترتي أو يسير راجع. وعنه رضي الله عنه تمر عنه حذيفة قال جد كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي بلا سوجر فسمعنا وجبة دل يعجب لنا صوتي وي فقال النبي صلى الله عليه وسلم ما لي سجلين سن أجيتم كن جدا أتدرون ما هذا ما عندكم بيت جدا قلنا الله ورسوله أعلم ربي ورسولته بك جل قال النبي ربي هذا هجر كن الأكابر أرسله الله في جهنم ربي جهنم تجدد إيسى منذ 70 خريفة منذ جنة ترباتما ديم أجر جهنم كيسة فالآن حين انتهى إلى قعرها أرأكنو هندي إسيلك بأم أتشغي سبحانه وتعالى وقع ترباتما أكان دربمي كيسة ديم أجر أنجين جتشورا لا حول ولا قوة إلا بالله. دوبا رواه مسلم حديث عن مسلم توديسين. عتبان بن غزوان رضي الله عنه رب شرها جالته خطبة قرأتي نوفي مميج راجل لكان شفير جهنم أفافي جهنم أفان جهنم الرا دربني وقات رباتما ديما ما يدرك لها قعرا وقات رباتما تيو هندين قو جتشون نوفي مميج راجل والله لتملأن أفعجبتم ربي اتككتني جهنمين هجس فقط تسنقو تم وجلتي إسندم كسيسا كنت. رواه مسلم. ابن عباس رضي الله عنهما ما جل أن النبي صلى الله عليه وسلم إرجما ربي نقاب رحمة لسان التاجرات قال جل لو أن قطرة من الزقوم يبدأ مك جهنم كيسا زقوم من تريف آية كيسة دبن درسي كان كيسة دبن سن قطران تكت شوفين تكت شوفت من تكت بيتشان أسودار دنيا تنا كيسة تكت بوتو تاتي ور دنيا كان مرة رت جرو إساني بلسي تجرا. رواه النسائي والترمذي وابن ماجه. نعمان بن بشير رضي الله عنه نفديس أن النبي صلى الله عليه وسلم إرجما ربي نقاف من سندرة تاجرة قال جدا إن أهون أهل النار الرلافة ور إبداع عذابا تنقات كجرو من له نعلان وشراكان من نار نما كوب لما في. Wanni inni hidhatuun ta kophee irra jirtu tun ibiddarraa isarra jirtu jedhan. Kophee ibiddaatii fi haada yookiin saamsa waan ittiin saamsatu kopheen saamsatu tana lamaan ibiddarraa itti godhan jedhan. Sanirra sammuun isaa surriin isaa akka distiin chachachachacha jettee danfitutti akkasitti danfiti jedhan. ما يرى أن أحدا أشد منه عذابا وأنه لأهونهم عذابا. Namtichi kun maal jedha? Namni akka kiyya cadaaba cinqaa keessa jiru hin jiru jedha. والحال haalli ammoo inumaa beeyta warra azaabaa irraa isatu irra laafa. Irra laafaa warra azaaba jahannam keessatti gubatu nama kophee lama, hadiisa biraatitti qaanqee jechuullee jira. كما قال kophee lama saamsuura isii waan isii inni ittiin hidhatuun ta ibiddaa itti godhanii sanirraa surriin isaa akka distii ibiddarraa danfituutitti akkasitti danfiti jedha. Kanaa wajjiinuu inni anatu namni akka kiyya azabamaa jiru hin jiru jedha. Irra gad xiqqaataan garuu isa jedhan, gad xiqqaataan gadi laafaa warra jahannam isa. رواه مسلم وللبخاري نحو. أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال جل يؤتى بأنعم أهل الدنيا من أهل النار. Nama duniyaa tanarratti irra qanani'a miliyeerdarri isa ga'u hin jiru ka jedhan in fidan jedhe warra jahannamirra. فيصبغ في النار صبغة gizema takka keessa gadi liccisiisan jedhe ibidda jahannam keessa ol kaasanii ergasii ni jedhamaan: يا ابن آدم yaa ilma aadam هل رأيت خيرا قط؟ هل مر بك نعيم قط؟ Toltuma wahii argitee takkaa, qananii wahii sirra dabartee takkaa jedhaniiniin duniyaa keessatti أنعم أهل الدنيا irra namni akka isaa qabaatu miliyaardeer isaa akka isaa jirre jechu maal jedha taraa? فيقول لا والله يا ربي لا takkaan irran tanne rabbitti kakadhe homaa takkamaa waan toltuu qananii waan jedhamtu wayitu takkaan argine jedhan. ويؤتى بأشد الناس بؤسا في الدنيا. أما مو فالا سني irra rakkataa nama akka isaa rakkatu kan jirre duniyaa keessatti warra jannataa irraa fidan takkatuu jannata keessa gan liccisiisanii yaa ilma aadam jedhaniin هل رأيت بؤسا قط؟ Rakkinnuma takkaa argiteetta, wanni jajjabni sitti jabaatu sirra dabree argitee jirtaa jedhaniin rakkatteetta takkamaa jedhan. فيقول لا والله يا رب dagate waan jiru san rakkinna duniyaa ka keessa jiru san dagate takkamaa waan rakkinna jedhan argeen beeku. رواه مسلم. Warri ibiddaa qananii duniyaa keessatti irra tarte ta akkam jirtu san dagatan, warri jannataalleen rakkinna duniyaa keessa irra jiru irra ture san ni dagatan jechuudha. وعنه رضي الله عنه اسمر عنه فمي أما اللي أنس بن مالك قال يقال للرجل من أهل النار يوم القيامة namticha warra ibidda jahannamirraa ta'een ni jedhamaan guyyaa qiyaamaa: أرأيت لو كان لك ما على الأرض من شيء أكنت تفتدي؟ Mee argite ati osoo wanni dachii tana keessa jirtu marti tee taate ittiin uf bittaa jedhaniin jedha. فيقول نعم ee jedha. فيقول jedhaniin jedhaan rabbiin: قد أردت منك ما هو أهون من ذلك waan kanarra laafaa duraan sirran finne wayta duniyaa irra jirti. قد أخذت عليك في دهر آدم wayta dudda abbaa keetii aadamii irra jirtu ratti ألا تشرك بي ahadii sin seensifne rabbitti shirkiin godhin jechuu. فأبيت إلا أن تشرك بي diddeenatti shirkii hin goone jedhan rabbiin jedha. رواه أحمد ورواه البخاري ومسلم بنحوه. وابن مردويه كذلك ابن مهية. وقال ينشئ الله ربي نتا السابر لأهل النار warra ibiddaati سحابة duumessa فإذا أشرفت عليهم ناداهم yoo isiin itti gadi kalooytee jette itti lallaban: يا أهل النار yaa warra ibiddaa maal barbaaddan jedhaniin, maal gaafattan jedhaniin. يشكرون بها سحائب الدنيا duumessa warra duniyaa ka wayta duniyaa irraa san bishaan akkas jiru san isanutti gad haa buuftuu barbaanna yaa rabbi jedhaniin. فيقولون نسأل يا ربي شرابا waa nu obaasi jechuu barbaanna jedhan. فيمطرهم maalitti gad rooba؟ أغلالا تزيد في أغلالهم وسلاسل تزيد في سلاسلهم. Allahu akbar. Hadiida itti gadi rooba ka hidha silsilata kama yoo duraayyuu caalaa isaanitti dabalu. Wajamra yulhabu naara alayhim, qaanqee ibiddaa ka ibidda isaanitti qabsiisu itti gadi rooba jedhe. وعن أبي موسى رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال جل النبي ربي: ثلاثة لا يدخلون الجنة، نم سدي جنة هنسين تجد النمني صفة كنا قب: مدمن خمر، كهرك الرتي أبدا إيه سمرة كان bifa qabdu isiin qabdu maraan farsoota itti, haraqeeta itti, wiskii, bifa feete, waan feete waan. وقاطع رحم، namni aanaa kutee jedhan, kutii dalage aanatti. ومصدق بالسحر، namni falfaltuu dhuga oomse, ammallee falfala warra sihrii dalagan. ومن مات مدمن الخمر، nama osoo haraqee dhugu, haraqee irraa osoo hin bahin akkasitti du'e، سقاه الله من نهر الغوطة jedhan, laga guuxaa jedhamurraa isa obaasa Rabbi jedhan. قيل وما نهر الغوطة يا رسول jennaan, نهر الغوطة jechuun maali jennaan، إنا لله، قال نهر يجري، laga yaa'u bar، من فروج المومسات، اللهم نجنا، nafa saalaa ka warra badii duniyaa irratti dalaganii isii keessaa ka gadi yaa'u, ka warri ibiddaatuyyuu ajaa jismii isii irraa funyaan qabatu كركة أجاسا رواه أحمد أو كما قال صلى الله عليه وسلم. وفي صحيح مسلم، هي مسلم كيست مال تجرى، عن جابر رضي الله أن النبي صلى الله عليه وسلم، نبي ربي ماجرا، قال إن على الله، ربي نرى ونجر أحد الرجل ربي نرى جرا. إن على الله أحدا لمن شرب المسكرات، نما مسكرات دغ ربي بالما سيني في أهدي كبي في جرا وادا سيني في جرا، ليسقيه من طينة الخبال، طينة الخبال الرئيس وبازو. قالوا يا رسول الله، طينة الخبال جتشو ما إني؟ قال إرق أهل النار، ديف ور بالذات، أو أسارة أهل النار، يعني إسان الراج أنفهم جدا. صحيحين كيست أما اللي مال تجرى أنه يقال لليهود والنصارى نجرانين: ماذا تبغون؟ مال فيتا جرانين. فيقولون عطشنا ربنا فاسقنا، ديبوني ربي كينا نؤبات جرانين. فيشار إليهم، إسانت أكيكن توبة جد، مال إسانت أكيكن إت أكيكن من جد وإت إسانت أكيكن gara jahannamitti akeekan, ibidda laga seeniitiin. ألا تردون، kunoo laga kana dhayxanii jedhaniin, hin dhuydanii. فيحشرون إلى جهنم، jahannamitti kaafaman. كأنها سراب، jahannamtun akka sirbiiti، يحطم بعضها بعضا، gariin isii garii ka nyaatu gartee, amwaajni isii يحطم بعضها، يأكل بعضها بعضا، معنaan isii shiddaa qabsiifama isii irraa dambaliin isii kun kaan ka nyaatu, ka wal yaabbattu, akkuma baharri wayta kunoo dambaliin isaa kun ol ka'ee akka gaaraatitti achii gad deebi'u, ka akkana jirtu kana kanatti qajeelaa jedhanii niin jedhe. الله أكبر. فيتساقطون في النار، jarri itti fiigan jedhe, gartee itti kufan kulliin isaanii. ما ظنك، قال الحسن بن maal jedhe، ما ظنك بقوم قاموا على أقدامهم 50,000 سنة، nama oydaa mahashar waggaa 50,000 miilarra dhaabate, kan nyaatin nyaata takkitti, ka waan dhugin, akka kokkeen isaanii dheebuu ciccittutti, ka garaan isaanii guggubate beelarra, ergasii ammootu naara jahannamitti kakaafaman, aaniyaa isii irraa dhugaa ka jedhaniin, erga oo isii jabaatee oo isii likkii tareetiin jedhe. Ibn al-Jawzi maal jedha wayta ibidda وصف: دار قد كس أهلها بالبعاد، ka warri isii fagaachuudhaan rahmata Rabbii irraa fagaachuudhaan hallanyeeffaman jedhu. ورزت المنى والإسعاد، ka harramaman, ammallee ka dhoowwaman, gammachuun ka isaanii hin jirre, ifnanni fuula isaanii gurraachinaan ka jijjiiramte, ka ammallee ibidda jahannami keessatti mixraqaa hadiidaatiin ka dhayaman, malaa'ikaan jajjabni ka isaan irra jirtu, osoo isaan argite jahannamiin keessa wayta isaan bobba'an, zamhariiriin keessa wayta isaan olii gadi garagalan, yaanni isaanii abadi. Wanni hin gammanna jedhan hin jiru. Teessoon isaanii waan cite achi keessaa hin deemnaan hin jiru. Abadal aabidiin achi keessa taa'an. Achi keessa malaa'ikaan jajjaboon fufurdoon ka jiran. Warri jahannamni booyanii beeyta. Yaa badii teenna dargaggummaa teenna maalitti ganne jedhan. Yoo booyinsi hammaate wanni isaanii dabalamu ammallee nadaamaa malee wanni isaanii dabalamu hin jiru. Yaa badii isaanii, yaa hongoo isaanii, yaa hongoo isaanii. Eessaree arreeduun isaa wayita ma'aasii keessatti arreedanii kanaan isaan ga'e bar. Ajsaamni isaaniituu yoo gubattu taan Rabbiin itti jijjiiraa bar. Kanaaf Rabbiin ibidda jahannamirraa nu haa baasu. Rabbi isii nurraa haa qabu. اللهم نجنا من النار وأعزنا من دار الكذب والبوار وأسكننا برحمتك دار المتقين الأبرار واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربي كن ibidda jahannamirraa nu fageessi. Nullee abboota keennallee araaran, muslimtoota maraa araaran, rahmata keetiin rahmata nu godhi, nagaaf rahmata nabii kan kee irratti buusi jechuudhaan darsii kiyya sirratti dhaaba. Khayrii taatu Rabbi irraayi, faallaa sanii taatu yaa Rabbii kiyya naa araarami jedhee araarama Rabbii kiyya kadha, isinillee naa kadhaa isiniin jedha. Wamaa tawfiiqii illaa billaah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi uniib. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.